namoonni akka koo biyya arabaa keessa waggaa 3-4 teessanii takkaa gammachuudhaan hin jiraanne, takkaa waan gammachuullee hin agarre, gurraan illee hin dhageenye namni akka kanaa jirtu laata namni akka kooti. An akkasidha. Innaa jireenyi biyya arabaa kun abbaa beeku beeka. Na beektu jedheenillee yaada. Yeroo kanaas na beektu. Yeroo viidiyoo kanaas na beektu. Yaa hundi iyyuu bulaa dhaqee jijjiirama beektu. Innaa wanti hin dabarre hin jiru garuu amma alhamdulillah. Garuu yoo akkam ta'e akka nama akkan iyyatan namaan ta'u jireenyi biyya lafaa kun. Annaa wanti Laan akkam bultee beekaa akka itti bulee abbaatu beekaa jedha Oromoon. Obboleessa keenya yeroo baay'ee yoo gadi baanii TikTok irratti gammachuu qabna jennee faarsinu taphannu namoonni hundumtuu waanuma nutti tolee akkasumatti jiraannu waanuma yeroo hunda gammannee jiraannu kan nu se'an hedduu isaaniitu jira. Akkuma ati jette wanti hin darbine hin jiru hundumtuu ni darba. Biyya ormaa biyya arabaa keessatti shamaras haa ta'u dhiiras haa ta'u namni rakkoo hin argines namni rakkoo hin dabarsines hin jiru. Qormaata hagana hin jedhamne kan baannee jiraannu nu ijoollee biyya arabaa dhiiras shamaras jechuudha. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoo galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa nuuf taatan Waaqayyo irraa abdii guddaa qabna. Egaa akkuma viidiyoo jalqaba irratti dhaggeessan jechuudha obboleessi keenya kun baay'ee na gaddisiisee baay'ees garaa na nyaate. Garuu immoo garaas nu nyaatu homaa olii godhuu hin dandeenyu jechuudha. Akka amantaa keenyaatti Waaqa olii kadhachuu bichaadha. Inna namoonni biyya arabaa keessatti waggaa furguutuu guyyaa takkitti gurraanis ta'e ijaanis ta'e gammachuu argitanii hin beekne jirtu kan jedhuuf obboleessa koo gammachuun maal akka ta'e arguufan hawwee ani dhugaa. Arguufan hawwee. Namni tokko akkamitti akka gammadu arguufan hawwee jechuudha. Biyya gola madaamii keessa jirra. Gola madaamii keessatti nuti ijoolleen kontiraata jirru gola madaamii keessatti jechuun mana madaamii keessa jechuun hidhaa lafa jalaa jechuudha. Madaamonni tokko tokko namallee fuudhanii gadi naman baasan. Ijoollee baay'een ala arguuf alaa miti qilleensa nu haa rukutu jedhanii qilleensa alaatu ijoolleen irraan baay'eetu jira. Sa'a 24 guutuu ajaja taraa taraadhaan dabareedhaan kana godhi san godhi akkas godhi yookaan sanii fixatuunis immoo bakka dhiistu kaatiin nama ajaji yookaan kaanii fixan kan kuunis nama ajaja osuma kana godhi san godhi nun jedhamu unkaan gammachuu arguu miti sa'aatii fuula keenyatti dhiqannu dhabne sa'aatiin halkan irribaa kan nutti ga'u hedduu keenya jira. Keessa darbine sa'aatii rifeensa keenyatti filannu dhabne rifeensi keenya nurratti caccabee kan bade hedduutu jira. Maallaqa dhabneetii miti maallaqa ittiin qibaatii bitan. Ijoollee qibaatii rifeensa keenyaa dhabnee rakkanne hedduutu jira. Gammachuu jedhamu osoo takkan argin kan waggaa 10 guutan hedduutu jira. Biyya ormaa jechuun akkuma namni ishii adii biyyi ishii badii hirribni ishii ruubii nyaanni ishii nuusii kan ta'e nyaanni ishii ruuzii hirribni ishii nuusii kan ta'e ijoollee asitti dhufne qoqoramnee lafeetti kan nu baase biyya arabaati. Dhugaasin hin jedhaan biyya arabaatitti ijoolleen hedduun dhiiga hin qabne baasne jechuudha. Bifa nurra hin jirre bakka dhufee nutti ba'ee kan hin beekne bifni keenya yoo daawwitii afoo dhaabbannee of ilaalu nama biraa kan of fakkaannutu jira.
kalecha garuu gaafa biyya keenya maatii keenya bira jirru dhurumbushee kara deeman hundi namni nu arginu dharra har'a garuu namni garagarii nu laalu hin jiru. Sababa maaliitiif? Sababa laggoo lamadaa mitiif. Bar namni kan nu faarsu dhiirri sollaaniidha taa'ee sin jaaladha kan jedhu maallaqa keenya laaleti malee bifa keenya har'a gola madaa miti nu luqqa'e kana duu argee nu dheessaa jechuudha. Ogguma maallaqa sallaalii nuti siqeen alatti. Niif galee biyyatti gaafa daawwalle baay'een isaanii yoo maallaqa kennani yoo kennine ni jaalatamna. Hundumtuu afaan gammachuu fi afaan gaariidhaan nutti haasa'u. Garuu yoo maallaqa dhooggan hunkaan nutti haasa'u miti bilbilaa nu jalaan kaasan. Yoo nu jalaa kaasan maal barbaadde nuti biiziidha nutti hin tolu. Akkana nuun jedhu jechuudha. Kanaaf aga darbutti nama darba. Obboloota koo jireenyi kunis ni darba. Haaroftis ni dhufa. Ani beektanii jireenya kiyya keessatti maal akka yaadu osoo barri jijjiiramuu baate osoo barri dhufu hunduu haarawaa ta'ee dhufuu baate silaa nu maal taana kan jedhudha. Barri haarofta dogizee takka bichaa dhufee kan lammatan deebine ta'e nu maal taana kan jedhudha. Garuu galata Waaqayyoo barri dhufus haarawa nus gaafa galle haarawa taana. Kanaaf obboloota koo abshir. Waaqayyoon akka kadhatanitti Waaqayyoon guyyaa eeggata malee inuma namaaf godhas. Garuu guyyaa eeggateen namaa godha Waaqayyo garaa qulqulluudhaan isa kadhachuudha. Waaqayyoon immoo akka namaati miti. Osoo akka namaa ta'e gola ormaa kana keessa hojjechuu hin dandeenyu jechuudha nu. Garuu akka namaati miti tasallee jechuudha. Abdii isuma godhannee hirkoo isuma godhannee gola ormaa kana kan hin danda'amne dandeenye kan eenyu nuu hin danda'a jedhamee yaaddamne kan namni argirraa dheechu hunda isaa dandeenye har'a geenye jirra jechuudha. Eenyudhaan? Humna Waaqayyootiin malee humna keenya isinitti fakkaatina. Kanaafi walumaa galatti wanni ani jechuu barbaadu dhiiras haa ta'u shamaras hanga biyya ormaa jirtanii waan argatta sirriitti qabadhaa. Boru waan asii galtaniitti gammaddan. Gammachuu sinirraa fagaate gurraan dhaga'uuf ijaan arguuf sinirraa fagaate kana boru argachuudhaaf kan gammachuu kana sin agarsiisuu danda'u eenyu qofa yoo jettanii tokkoffaa kan har'aa dalagatan kana siraataan yoo qabatanii boru kan bakka keessa bulan bakka keessa cisan yoo ittiin godhatan. Lama dhiiras haa ta'u shamarranis bultii gaarii yoo ijaarratan dhiirri haadha manaa isaatiin dubartiin abbaa manaa isheetiin gammachuu arguu ni dandeechi malee asii galtee akka kaleessaa asii galee akka galtanii akka kaleessaa maatii keenya wajjin gammachuu arginee ni jiraanna yoo jettan dhugaa isiniin jedha. Amalli nuti hamma qabnuu fi amalli warra biyyaa qabuyyuu garagara. Nuti warra qaramee hojiidhanis haalanis ilaalchanis waa hundaanu warra qaramee nama biraa ta'edha. Warri biyyaa garuu warroota akkasii miti. Warroota durriyyinatiidhaan ija badan. Nuti galuu warra jireenyaan ija banne. Gaafa asii galle kuni lamaayyoo walitti dhufe tasa waliin gallu jechuudha. Kanaaf har'aa keenya yaadaa boruu keenya maal akka goonu xiinxaluun dirqama nu barbaachisa. Kanaafuu jechuudha dirqama boru maaliin akka jireenya ijaarrattan boru maaliin akka jireenya ijaarrannu boru maal akka nu gammachiisu rabbiin keenyaa gaditti Waaqayyoon keenyaa gaditti dirqama godhachuu qabna jechuudha. Kanarra asitti argachaa jirru kan irratti beeknee itti fayyadamuu beeknee baasii godhuu beeknee gabii godhachuu maatii keenya hangam gargaaruu qabna ofii keenya hangam godhachuu qabna eenyu akka gargaaruu qabnu eenyu akka dhiisuu qabnu sirriitti adda baafannee boru hoo jireenya gaafa ijaarradhe akkaman ta'a gaafa jireenya ijaarranne 2 gara 3 ta'a
ta'uutu dhufa. 3 gara 4 ta'uutu dhufa. Gaafa sanoo maallaqni kun yoo dhumate kanarra hin guduunfanne yoo dhabame biyya Arabaatitti han deebi'amu jiruu kiyya kan ittiin jiraadhu. Kan nama na godhu, kan bultii kiyya keessa na dhaabu, kan jireenya kiyya keessa na dhaabu godhachuun qaba jedhamee har'a yoo yaanne jechuudha. Jiruu har'a keessa jiru kana keessa teenye har'a yoo jabaanne yaanne boruu keenya bareeffachuu ni dandeenya. Sadarkaan amma keessa jirru, sadarkaan amma biyya Arabaa jirru, biyya Ormaa jirru kun sadarkaa ijoollummaa, sadarkaa dargaggummaati malee sadarkaa dullummaati miti. Kanaaf sadarkaa dullummaarra yoon ga'e, sadarkaa boru gara ijoollee horachuurra yoon ga'e akkamittaan jireenya koo oofa jedhamee itti yaaddamee adeemamuudha siniin jedha. Akkasii hordoftoota kiyyaa har'a viidiyoon qabadhee dhufe kanuma. Yoo isinitti tole laayik sheer gochuudhaan nu jabeessaa siniin jenna. Yoo nan badiis qabaadhe yoo nan balleessas qabaadhe saanduqa koomentii jalatti naa barreessaa. Hanga viidiyoo biraatti walitti deemtu turtii gaarii baay'ee.